maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaan Kiristoos Yesuus hunduma keessan wajjinaa ta'u. Dubbii Waaqayyoo yeroo kanaaf sa'aatii kanatti dubbii Waaqayyoo walii wajjin hirmaachuudhaaf hirachuudhaaf warri laayibirra jirtanii seenaa dubbii Waaqayyoo waliin itti hirmaannaa. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Waaqayyoo inni guddaan, Waaqayyoo inni dhugaan natti dubbata, isinitti dubbata. Waaqayyoo ni dubbata warra ragaanitti jechuudha. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Waaqayyo isa guddaa dubbachuu danda'uu fi isa guddaa mul'achuu danda'u dura jirra jechuudha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Waaqayyo tola isaaf, gaarummaa isaaf, maqaa isaaf jedhee yeroo kamittillee warra ragaanitti ni dubbata. Waaqayyo dubbii qaba jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo saba isaa wajjin dubbii qabaadha. Dubbii Waaqayyo yeroo dubbatu. Gooftaan keenya Yesuus biyya lafaa kanarra yeroo deddeebi'aa ture ilmaan namootaati. Kan inni wajjin ture, kan inni gidduu deddeebi'aa ture, kan inni barsiisaa ture, karaa itti agarsiisaa kan ture, kan inni itti dubbachaa tures ilmaan namaati. Har'as illee dubbiin Waaqayyoo, har'allee balballi Waaqayyoo, har'allee karaan Waaqayyoo inni saba isaatti dubbachuudhaaf karaan baname yeroo har'aatti ammayyuu banamee jira jechuudha. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Yesuus har'allee qaama biyya lafaa kanarraa innaan jiraannellee afurri Waaqayyooni, afurri qulqulluuni har'as dhufee hojii Waaqayyoo hojjetaa jira jechuudha. Gara dhugaatti kan nama geggeessu, dubbii dhugaa kan namatti dubbatu, dhoossaa kan mul'isu afura Waaqayyooti. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Gooftaan gaariidha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Waaqayyo isin haa eebbisu. Guyyaa har'aa immoo kan waliin ilaallu har'aa kan nuyi waliin ilaallu dubbii Waaqayyoo wangeela Yohaannis boqonnaa tokko boqonnaa lama 23 gara 25tti ilaalla. Boqonnaa lama wangeela Yohaannis boqonnaa lama 23 hanga 25tti ni ilaalla. Waaqayyoof galannaa ta'u. Dubbii Waaqayyoodha. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoositiin nan dubbisaa. Akkas jedha wangeela Yohaannis boqonnaa lama lakkoofsa 23 irraa. Maqaa akkasii mata dureensa Yesuus garaa nama hundumaa beekuusaayidha. Yeroo inni ayyaana faasikaa Yerusaalemitti namoonni baay'een milikkita inni godhee arganii isatti amanan. Inni garuu namoota hundumaa gaarii godhee waan beekuuf amanee isaanitti ofii hin kennine. Inni ofii isaatii garaa nama keessa kan jiru waan beekuuf kan biraan dhufee waa nama tokko isatti himuu hin barbaachifne. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dubbiin Waaqayyoodhaa. Dubbiin Waaqayyoo inni gaarii fi inni qulqulluu ta'e jechuudha. Anaaf isinitti amma Waaqayyo dubbii kan akka ibsee afurii isaanitti dubbatuu fi waliin hin kadhanna Waaqayyo akkanatti dubbatuuf. Gooftaan Yesuus Kiristoos galanni fulfinni guddaan siif haa ta'u. Dubbii keessa qulqulluu kanaaf si haa galatu. Dubbii keessa dhugaa kanaaf galanni siif haa ta'u. Bara baraan ulfaadhu. Waaqa irratti, lafa irratti galatoom abbaa. Abbaa ilmaa afur qulqulluu bara baraan ulfaadhu. Jiraataa Waaqa keenyaa, abbaa keenyaa, gooftaa keenyaa, Yesuus galanni siif haa ta'u. Dubbii kana keessa jiru dhoksitee afur qulqulluun garuu mul'isee nutti himuu kan danda'u amma dubbii kana keessaa gara tokko tokko keenyaatti aba'u. Balballi dubbii kanatti hubannu, karaan dubbii kanatti hubannu afur qulqulluun nu haa barsiisu. Afur qulqulluu kotti iddoo kana deddeebi'i. Anaaf obboloota kotti waa dubbadhu. Dubbii yaada Waaqayyoo, dubbii Waaqayyootti tolu, dubbii Waaqayyoo ulfina laatu maqaa Yesuus Kiristoosiin amma iddoo kana. Amma ulfina maqaa keetiif, amma tola garraamummaa keetiif,
maqaa yesus kiristoosiin gara kootiif gara obboloota kootiitti maqaa yesus kiristoosiin akka dhufuuf sin gaafadha. Ka mormu, ka lolu, hafuurri diinaa, xiyyi diinaa, mormituun wajjin seexanaa kan diigame haa ta'u. Ulfinni kee haa mul'atu. Waanta gootu hundasaa maqaa keef ulfina keef jedhii godhu. Waan gootutti immoo ulfina sassaabii dachaa sii fudhu. Ameen. Waaqayyo isa guddaaf galannaa ta'u. Dubbii waaqayyoo akkuma namaa asirratti wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 28 hanga 25 kan hin dubbisee warra amma seentanii waaqayyoo isinaa eebbisu bakka nagaan dhuftanii. Dubbiin waaqayyoodhaa asirratti gooftaan keenya Iyyasuus wanta inni godhu keessa wanta inni hojjete tokko as keessatti waan arginu yeroo inni ayyaana faasikaa Yerusaalemitti namoonni baay'een milikkita inni godhe arganii isatti amananii jedha. Milikkita gooftaan Yesus godhe arganii namoonni maal godhani gooftaa Yesusitti amanan. Gochaa inni godhe iddoo sanatti akkasatti amanan godhe jechuudha. Gooftaa Yesustu maal godhe milikkita godhe. Namoonni baay'een milikkita inni godhe arganii isatti amanan jedha. Inni garuu namoota hundumaa gaarii godhee waan beekuuf amanee isaanitti ofii hin dhiifnee jedha. Namoota hundumaa amanee waan isaan beekuuf. Namoonni isatti waa amanan malee, namoonni dinqii inni godheef, milikkita inni godhe arganii itti amanan malee, gooftaan Yesus garaa namaa beeka. Garaa jara warra milikkita arganii amananii sanayyuu beeka. Yerusaalemitti. Wanti gooftaan Yesus milikkita jalqabaadhaa asii wangeeluma Yohaannis boqonnaa 2 cidhanii qanaa diilaa irratti godhe cidha isa guyyaa jalqabaa yookiin immoo dinqii guyyaa jalqabaaf milikkita inni godhe keessaa jechuudha isa jalqabaati jechuudha guyyaa jalqabaaf. Gooftaan Yesus dinqii inni godhu wanta inni hojjetu milikkita inni agarsiisuuf namoonni baay'een isatti amanu. Kan biraan immoo milikkita inni agarsiisu fayyisuu inni godhuuf isa lolu. Wanta inni godhu hojii inni hojjetu akka namni isa duukaa bu'u. Hojiidhaan wanta inni mul'isu keessatti bishaan fuudheetii daadhii wayiniitti gaddare yeroo sana keessa jechuudha. Bishaan fuudhee yeroo inni daadhii wayiniitti gaddaru namoonni hedduun dinqii inni godhe sana achitti arganii yuudota keessanii baay'een itti amanan. Yuudota keessatti biyya yuudaa keessatti Yerusaalem keessatti gooftaa Yesuus kan inni hojjetu dinqii yeroo hundumaa namoonni baay'een isatti amanu. Warri kaan garuu isaan mormu. Dinqii inni hojjetu kana hin mormu. Maaliif nama baay'eetu isa hordofuu danda'a jedhanii sodaatu. Maaliif fakkeenyaaf warri akka barsiisota seeraa ta'anii gooftaa Yesuus namoonni baay'een akka hordofan hin barbaadan. Hordoftoonni isaanii akka gooftaa Yesuus hordofan hin barbaadan. Namoonni gara gooftaa Yesuus akka deebi'an hin barbaadan. Namoonni gara gooftaa Yesuus akka dhufan hin barbaadan. Maaliif hordoftoota yookiin duuka buutota isaantu itti hir'ata? Yesuus duukaa namni ennaa bu'ee isaan duukaati. Duuka buutota isaan qaban bartoonni isaanii isaan irraa hir'atu jechuudha. Gooftaa Yesuus garuu kan inni godhaa jiru yaada abbaa isaatii raawwataa isa ergamee dhufeef raawwata ture. Isaan garuu kan godhan hunduma isaa maqaa waaqayyootiin afakkeessan malee seerri kan waaqayyoo afakkeessan malee kan yaada isaanii kan fedha isaanii hojjetu turan. Namoonni baay'een immoo fayyina namoota kan biraa yommuu argan itti amanu turan. Namoonni kan biraan yommuu isaan isa duukaa bu'uu argan itti amanu duukaa bu'uu turan. Milikkita inni godheen hojiin hojjeteen gooftaa Yesuus duukaa namni bu'aa ture jechuudha. Garuu iddoo kanatti dubbiin waaqayyoo kan itti dubbatutti jechuudha. Haa ta'u malee yaada nama hundumaa garaa namaa waan beekuuf jedha. Nama tokko isaaniitti iyyuu of hin laannedha. Maafi akkas jedha dubbii waaqayyoodhaa fakkeenyaafi maafitti of hin laanne. Milikkita itti agarsiisaa dinqii itti agarsiisaa nama baay'ee isatti amanaa jira. Garuu garaa namootaa beeka wanta ta'eef itti of hin laanne jedha. Warri dinqii arganis warri fayyanis akkuma jiranitti jiraate warri kan biraan garuu maayinni. Warri isa ajjeesu barbaadan jiru. Fakkeenyaa fi warri barsiisota seeraa ta'anii luboonni gooftaa Yesuus hin barbaadan.
fudhachuus hin barbaadan, itti amanuus hin barbaadan, namni sakkasa duukaa bu'u hin barbaadan. Dawun iddoo biraatti maal jedhanii namichi kun jedhan. Namichi kun biyya kana keessatti milikkita kana godhee yoo itti fufee ammas milikkituma kana gochaa deemee jiran namoota nu duraa fudhataa jedhan. Namooti keenya gara isaatti deebi'u warri roomaa yoo dhufanii maal jedhu saba keenya fudhatu jedhan. Gooftaa yesuus laphee namaa, afuura namaa, jireenya namaa gara gaarummaatti, gara dhugaatti fida. Isaan garuu karaa badiisaa keessaa namoota baasuudhaaf dubbicha tokko hin qaban. Gooftaa yesuus garuu jireenya dhugaa ta'uusaa, karaa ta'uusaa namoota barsiisa ture. Namoonni itti amanan. Haa ta'u malee itti amanan malee dubbiin itti dubbatu keessatti garuu gooftaa yesuus iddoo kanatti akka sagalee Waaqayyoon itti dubbatu jechuudha. Inni garuu namoota hundumaa gaarii godhee waan beekuuf amanee isaanitti of hin dhiifne jedha. Gaarii godhee milikkita isaa hojjetu isattu amanan isa duukaa yoo adeeman garuu gooftaan yesuus maal godhee gaarii godhee garaa isaanii beeka. Gaarii godhee garaa namaa beeka. Fayyina barbaadu duukaa bu'u itti amanu garuu yesuus hin amanne isaaniin keessa isaanii beeka keessa isaanii. Hammeenya garaa keessaa qabu. Asii dinqii hojjechuun isaa maal godha? Asii milikkita hojjechuun isaa maal godha? Gaafa inni gabba'u maal gochuuf jiru? Dhagaadhaan aanee ejjeessuudhaaf qophaa'u turan jechuudha. Yaadaan qaba orma miti kan qara godhu. Ormanni foon uffatee namootumanni isaaniif yaadee badiisa keessaa baasuuf jedhee dhufee fi warra yuudotaatu kana godha jechuudha. Warra kan biraatu warra roomaatu kana godha miti. Warra roomaatti iyyuu mootii roomaatti iyyuu kan dabarsee laate isaan ture jechuudha gooftaa yesuusiin. Kanaaf gooftaan yesuus eeyyuun nama iddoo kanatti nama ormaatu jira lakki warruma as isatti amananii fakkeenya yookiin milikkita inni godhe wanta inni hojjete argan isatti amananii isa duukaa deeman kanatti iyyuu garaa isaanii garaa nama hundumaa beekadha. Kanaaf amanee isaanitti of hin laannedha. Iddoo biraatti dubbii waaqayyoodhaa sababa amantii dhabina isaaniitiif milikkita baay'ee hin goone jedha. Dhukkubsatootatu dhibe jedha miti. Dhukkubsatoota muraasa fayyisee deeme biraayidha. Dhiisee deeme. Namoonni gooftaa yesuus duukaa bu'u itti haphanu. Gooftaa fayyisaa lubbuu koo jedhu. Garuu immoo baay'ee garaa isaanii keessi isaanii qulqulluu miti. Gooftaa yesuus kana beekachuudha. Garaa guutuun garaa qulqulluun nama isa duukaa deemu. Beekachuudha. Namoonni waan qaqqabatamaa ta'e barbaadu yeroo baay'ee. Waan qaqqabatamaa ta'e barbaadu. Sabni Israa'el waan qaqqabatamaa barbaachuuf hin ta'u sabni Israa'el Museen naqee gaafa inni gaara Siinaa irra duraa ture. Seera Waaqayyo biraa fudhachuudhaaf. Dubbii Waaqayyo biraa fudhachuudhaaf. Sagalee Waaqayyoo dhagahee dhufee isaan dhageessisuudhaaf seera isaan isa biraa fudhatee dhufee isaanitti himuudhaaf gaafa inni ture maal godhan? Aroonii isaa Museef afaan ta'ee saba sanatti dubbatu. Museen Waaqayyoof afaan ture. Aroon immoo Museef afaan ture. Sabatti dubbata ture jechuudha. Isa kanatti qaban jechuudha. Museen tureera wanta ta'eef mala nuu mali jedhaniin. Waan qabatamee deemu waan qaqqabatamuu barbaanna jedhan jabbii tolfatan jechuudha. Jabbii kana immoo iddoo adda biraarraa fidan miti. Bakka biraarraa bitan miti. Morma isaaniirraa warqee baasanii harka isaaniirraa warqee baasanii tumsiisaniitiyyuu jabbii tolchan. Jabbii miilaa afuriin fuuldura isaanii adeemuu barbaadan. Museen Waaqayyo irraa fuudhee itti dubbataa jabbii isa lubbuun keessa hin jirre. Jabbii tumanii. Bocatanii of harkaa fuudhanii bocatanii namni waanuma bocatu qaba. Waan waaqeffatu eessaa fida of harkaa fuudha mana isaa keessaa fudhata yaada isaa keessaa baasa kan waaqa godhatu jechuudha. Waaqa godhatan jechuudha harkarraa yaafatanii mormarraa yaasanii gurrarraa yaasaniitiyyuu jabbii tolfataniiti inni kun biyya Gibsii keessaa isa kanatu nu baase jecha adeemuudhaaf waan argamu nu barbaachisa jedhaniiti gaafa jabbii dafee. Aroon wanta isaan jiran nagaye. Aroon duras afaan Waaqayyoo ture miti. Afaan Musee ture.
Museen biraa akka biraa deemnaan ammasittiini. Inni inni afaan ta'eef suni biraa waan akka deemee fi dafee dubbii sabaa jara waan jarri jedhan afaan jaraa fi hiika waanta ta'eef waan jarri dubbata waan jaratti dhagaa'ee dubbata waanta ta'eef jaratti waanta dhagaa'ee dubbata waanta ta'eef waan jarri jedhan si dhagaa Aroon gargaar hin baasu Aroon. Afaan Musee ture malee duraan Aroonis afaan Waaqayyoo ture miti waanta ta'eef takkatumaan afaan jaraa dhagaa'e. Waan masin jettan siifan godhadha jabbii tolcheef jechuudha. Kanaaf dhala namaa keessatti yookaan jireenya namaa keessatti namni maal barbaada waan qaqqabatamuu barbaada. Egaa gooftaan keenya Yesuus raajii tokko isiniif isinii kaasa isin gidduuti jedhee ture. Raajii sana kan dhaga'uudhaa baate garuu hin ajjeefama hin du'a jedhee itti dubbateera jechuudha. Kanaaf gooftaa Yesuus dhufee isaan bukkee jira isaanii wajjin haasa'aa jira. Milikkita gochaa jira dinqii hojjechaa jira garuu maal gochaa jiru isaan garaa keessaa hammina qabu. Kanaaf baay'ee ofitti hin laanne. Gooftaa Yesuusitti amananiiru gammadaniiru garuu baay'ee garaa isaanii keessa garaa nama hundumaa beeka waanta ta'ee fi itti of hin laanne jira gooftaan Yesuus. Firoota kuwarra gooftaa Yesuus kana isatti amanne kana itti of laanne nutti of laatee wajjin jiraachaa jirra moo shakkiidhumaan. Mamiidhumaan ta'uu danda'a jechuudhaan duukaa deemna laata. Gooftaa Yesuus garaa keenya beeka. Dubbiin Waaqayyoo akka iddoo kanatti dubbatutti. Innoodha garaa nama hundumaa waan beekuutii fi itti of hin laanne jedha. Itti of hin laanne. Jaratti of hin laanne gooftaan Yesuus. Maaf garaa isaanii keessa arga waanta ta'eef. Maaf gooftaan Yesuus fayyisee gaafa gabba'u. Fakkeenyaaf mana qulqullummaa keessa seenee barsiisee gaafa gabba'u dhagaadhaan dhahuudhaaf barbaadu. Warri faarisootaa warri barsiisota seeraa ta'an jechuudha barattoota isaaniitii itti ergu. Waanta inni jedhu baruudhaaf waanta inni jedhu baruuf jedhanii itti ergu. Warruma amma fakkeenyaaf garaa isaanii beeka jedha waanta ta'eef jechuudha. As keessatti namoonni baay'een milikkita arganii itti amanan malee as keessa garaan warra kaaniidha maaliidha. Kan warra itti amananii irraa alas kan biraanis maaliidha. Namni itti amanu jira kan garaa adda biraa qabu jira gooftaan immoo garaa beeka. Bara baay'ee namoota wajjiniin gooftaan isin wajjin namooti jiraata garuu garaa keenya beeka gooftaan. Garaa kee beeka. Waan ati yaadaa jirtu beeka. Kadhannaaf dhiyaannaanis waan ati waanta ati kadhannaan kee mootibiin kee maal akka ta'e beeka jechuudha. Garaa kee keessa beeka. Itti amanii. Sin jaalladha gooftaan yesuus jedhi faarfattu inni garuu garaa kee beeka. Maaliif akka faarfattu mootibii kee beeka. Maaliif akka kadhattu kadhannaa kee mootibii isaa beeka jechuudha Waaqayyo. Keessa keenya keessa ilaala Waaqayyo. Baay'ee ulfaataadha jechuudha. Namooti baay'een gooftaa yesuusin nan jaalladha. Yesuusin baay'een jaalladha jedhu. Garuu dhuguma ta'uusaa fi soba ta'uusaa egaa gooftaa yesuustu garaa keessa beeka. Iddoo kanatti akka sagalee isaatiin dubbatetti garaa nama hundumaa beeka waan jedhuuf jechaadha. Yeroo inni fakkeenyaaf gooftaa Yesuus iddoo sanatti yeroo barsiisaa ture milikkita namoonni ittiin isatti amanuu danda'an milikkita gurguddaa hojjete. Maal jedhaa dubbiin Waaqayyoodhaa yeroo inni ayyaana faasikaa Yerusaalemitti namoota baay'ee milikkita godhe argisiise jedha. Ayyaana faasikaadhaa guyyichi guyyaa ayyaanaati jechuudha. Garuu gooftaan Yesuus gaafuma sana lafuma ayyaana sana dhaqee jechuudha. Achitti milikkita godhe. Yesuus milikkita gochuuf tasa cal jedhee hin beeku. Roobii lafaa kanarra deddeebi'aa ture jechuudha. Lafa walitti qabamaa namaa dhaqa. Lafa gabaa dhaqa. Achitti nama fayyisa. Fakkeenyaaf achi Maatiyoos taa'ee qaxxaamura ture. Achiitiin darba ture. Na duukaa bu'u ittiin jedhe. Yesuus. Mana qulqullummaa dhaqa nama rukkusate achitti arga isaan fayyisa. Wanta godhutti namoonni gatii isa baasisuudhaaf namoonni isa ajjeesuuf akka barbaadan hunda beeka. Waan dhugaa hojjeta wanta ta'eef waan waaqayyo bukkeeti ta'e waan abbaasaa bukkee ta'e hojjeta wanta ta'eef jechaadha. Garaa namaa beeka. Garaa keessanitti maaliif hammina yaaddu jedha gooftaa Yesuus. Hammina maaf garaa keessanitti yaaddu. Itti amanu garaatti hammina yaaddu. Kanaaf asitti akkana jedhe jechuudha. Lakkoofsa 24 irratti inni garuu
namoota hundumaa gaarii godhe waan beekuuf amanee isaanitti of hin kennine jedha. Amanee isaanitti of hin dhiibne. Garaa isaanii keessa beeka. Garaan isaanii maal akka ta'e beeka. Amanee itti of hin dhiibne. Dhaloonni har'a gaa wayima gooftaa yesuus duwwaa tun ta'in har'allee siin illee obboleessa qobboleetti koo namoonni sirraa yommuu tajaajilaman. Garaan namootaadhaa hamaadha. Dubbii waaqayyootu jedha kana. Yommuu tajaajiltus yommuu tajaajiltus garaan namaa hamaadha. Dhuguma gooftaa yesuus hin jaallataniiti. Dhuguma waa'ee gooftaa yesuus namni sirraa dhagaa. Dhuguma namni gooftaa yesuus hin barbaada garaa namaa keessa waaqayyootu beeka. Dhuguma namni kadhannaadhaaf walitti qabama garaa namaa keessa waaqayyootu beeka. Dhuguma namni walitti qabamee dhugaan faarfata garaa namaa keessa waaqayyootu beeka. Dhuguma konfireensii gochuudhaaf namoonni walitti qabamu ulfina waaqayyoodhaa fi konfireensichi garaa isaanii keessa waaqayyootu beeka. Kurseedii gurguddaa gochuudhaaf konfireensii ciccimaa gochuudhaaf namoonni yaada kaasanii walitti qabamanii irratti haasa'anii yeroo dheeraaf itti karoorfatu dhuguma ulfina waaqayyoo fi dhuguma waaqayyo mul'isuu fi kana waaqayyootu beeka. Maafiin isin hin jedhamettu bara kana keessachuudha. Namni baay'ee gooftaa yesuus hin barbaada. Milikkita isin barbaada. Isa milikkita godhu gooftaa yesuus hin garuu of keessatti fudhachuudhaaf kan isaa godhachuudhaaf hin barbaadu. Abbaan fedheen isaanii iyyuu warra kiristoositti amanii hin jiran jechuudha. Amananii warra keessa jiran duwwaa miti. Ala irra warra jiraatan iyyuu milikkita barbaadu. Milikkita addaa tokko barbaadu. Milikkituu kan godhamu nama namanneef barbaachisa kan nama dibu keessa. Nama namanneef godha gooftaan yesuus akka itti amananiif jedhe milikkita kan inni godhu namoonni akka itti amananiif milikkiti kan inni barbaachisu warra hin amananiif akka amananiif garaan hin amanin arrayyuu mana waaqayyoo keessa taa'ee gooftaan yesuus inni tuu qabduu arra milikkita hawwita innaa taate milikkita barbaadde innaa taate ati ammayyuu taanaan gana gooftaan yesuus itti namaniin jirta jechuudha. Maaliif gooftaan yesuus akkas jedhaniitu itti dubbatanii yeroo tokko sitta akka amannu milikkita godhii jedhan museenii jedhan. Mannaa waaqarraa buusee saba nyaachisee jiran mee milikkita tokko godhi mee ati immoo maal goota yoo museen mannaa waaqarraa buusee ati immoo maal goota mee mannaa kan buuse musee miti waaqayyoodha jedhetti dubbate jechuudha. Namoonni milikkita barbaadu yeroo hundumaa waan addaa barbaadu waan addaa gochuu danda'u immoo waaqayyoon immoo barbaadan waan jalqabaa inni jalqabaadhaa. Kiristaanni kakuu haraadhaa isa jalqabate isa waa gochuu danda'u isa waan addaa tokko hojjechuu danda'u waaqayyoon of keessatti barbaaduu qaba kiristaan waldaan kiristaanaa. Namallee adda baasee yeroo affeeru yeroo mana qulqullummaa keessatti yookiin waltajjii irratti nama barbaadu namni tokko jechuudha waan addaa ta'e tokko barbaachaaf jechaadha. Gooftaa yesuus duukaa yeroo deeman namoonni maal barbaadu gochaa turan beektus waan addaa barbaadu turan milikkita barbaadu biddeen xinnoo baay'isuu barbaadu. Namoonni dhukkubsataan akka fayyu garuu itti namanan maal godha gooftaa yesuus san fayyisa garuu itti namanan. Kennaa isaanii illee yeroo isaan mana qulqullummaa keessaa kennan illee taa'ee ilaala gooftaa yesuus buusii illee yeroo buusan baay'ee keessaatiyyuu baay'ee irraa kennu turan. Innan mana buusii mana buusiitu kennanii mana. Mana qulqullummaa kee taa'ee gooftaan yesuus ilaalaa ture garaa namaa keessa ilaalaam yesuus kiisii kee keessa meeqa akka jiru ilaala yesuus waan ati gochaa jirtu mootimii kee waan kennituuf iyyuu ati yaada mataa keetii qabda isa ilaala yesuus itu of hin kennin kenni taati isa kana sin ilaala yesuus siin barbaada maallaqa kee miti yoo ati of laatte maallaqi kee iyyuu kan saati dura akkati isaaf of laattu barbaada sooromni mana zakkiyoos ture hedduudha. Abbaa qabeenyaa ture garuu zakkiyoosiin argachuu barbaada yesuus qabeenyaa zakkiyoositu hin ta'in zakkiyoosiin maatii zakkiyoos fayyisuuf mana sanatti gore yesuus ilma abrahaamiiti namni kun fayyinatu ta'aaf jedhe yesuus qabeenyaa kee dursee siin barbaada siin fayyisuu barbaada siitu badee jira maallaqa kee barbaacha dhufa miti gara kee saantima kee barbaacha dhufa miti gara kee kennaa kee barbaacha dhufa miti gara kee isumaan barbaada.
Zakkiyoos gaafa kiristoosiin argate gaafa yesuusii wajjin wal bare maal godhe? Wanta sarara jiru hundumaa wanta namarraa dabarsee fudhate hundumaa baasutti ka'e kennutti ka'e kennin jenne yesuus sumatu kennutti ka'e. Namni gaafa yesuus ijji wal argu waan gochuun irra jiru hin beeka jechuudha. Sorry. Waan gochuun isaaf ta'u hin hubata jechuudha. Namni kiristoosii ijji wal bare jechuudha. Dura kiristoosii ijji jireenya keenya wal barsiisuu qaba. Maaliif beektus hin keessa keenya beeka. Iddoo kanatti dubbii waaqayyo maal jedhaa? Keessa namaa beeka. Kiristoosi yesuus kiristoos maal beeka? Keessa koo beeka? Keessa kee beeka? Wanta ati yaadaa jirtu beeka? Karoora kee beeka? Kanarraan kan ka'e yeroo hundumaadhaa waan godhu keessatti waan hojjetu keessatti gooftaan yesuus keessa koo keessatti keessa kee keessatti waan hojjechuu barbaade waldaan koo keessatti waldaa kee keessatti waaqayyo waan gochuu barbaade keessatti keessa beeka? Karoora ati qabdu keessa isaa maaliif akka karoorfatte beeka? Wanta ati yaaddu maaliif akka ati yaadde beeka? Ulfina waaqayyoof jettee yaaddaa? Beeka waaqayyo waan hundumasaa. Kanaaf asitti namoota milikkita baay'ee argisiise namoonni baay'ee isatti amanu garuu immoo itti of hin kennu ture jedha. Maaliif jennaaniiti iyyuu keessa namaa beeka jedha. Yesuus keessa keenya beeka. Nin waaqeffannu nin tamanne kuni keessa keenya beeka. Namni isatti waan himu inni hunda beeka. Kanni waaqayyooti faa ta'u. Waan baay'ee isin dhibu keessa lakkoofsuma 25 irraa ilaalaa. Lakkasiidha. Inni ofiisaati garaa namaa keessa kan jiru waan beekuuf kan biraan dhufee waa nama tokko isatti himuu hin barbaanne. Namni biraan tokko dhufee inni ofiisaaf garaa namaa keessa waan beekuuf namni kan biraan dhufee isatti himuu nama lammaffaan barbaadu yesuus. Maal akka yaadaa jiru, maal akka hojjechaa jiru garaa namaa keessa beeka jechuudha. Kanaaf kan ka'e namni biraan dhufee wanni kun kanaa sun immoo sana jedhetti himuu hin barbaadu yesuus hunduma beeka jechuudha. Waa'ee mana keetii beeka, waa'ee gaa'ila keetii beeka, waa'ee jireenya keetii beeka, waa'ee tajaajila keetii beeka. Maaf kadhannaati kadhatte mata dureen kee ayyaantaan kee maal akka ta'e beeka. Qalanni waaqayyooti faa ta'u. Kiristaanni baay'ee kadhatu. Ayyees karoorsu. Garuu haa ta'u malee baay'ee karoorsanis baay'ee haa kadhatu iyyuu malee kiristaanni gooftaa yesuus maaliif akkatti kadhatu beeka? Maaf akkatti karoorsite beeka? Adda baasee walii baasee beeka. Ulfina waaqayyooti immoo ulfina keetii immoo namaaf jettee moo waaqaaf jettee? Mul'achuuf jettee moo nama duratti mul'achuu moo waaqa duratti mul'achuuf jettee? Warri faarsotaa kiristoosii maaliif jibbu gara biraadhaan of mul'isu? Waaqayyoo mul'isu miti of mul'isu. Gooftaan yesuus immoo abbaasaa mul'isa. Baay'ee faallaadha jechuudha. Baay'ee faallaadha. Gooftaan yesuus isa mul'ateera gara biraadhaan. Dhalatee foon uffatee dhufee ulfina waaqayyoo mul'isuus of kennee waaqarraa dhufeedha. Baay'ee faallaadha jechuudha jaraa wajjin. Gatii baasee lubbuu laatee. Lubbuu namaa oolchuu isa dhufe yesuusiin fudhachuudhaaf hin barbaadan. Namni akka fudhatus hin barbaadan. Hin balaaleffatu turan jechuudha. Maaf jiruu isaaniif jiruun kiristoos waluun beeku wanta ta'eef walitti hin dhufu. Kanaaf achitti ayyaannichatti ayyaaneffatamu ayyaana faasikaati yesuus achumaan karaa sanaan galeeti milikkita hojjete nama baay'een akka itti amanu godhe. Fakkeenyaaf guyyaa tokko asuma wangeela Yohaannis keessatti gaafa Alaazaar du'aa ka'e du'aa ka'uu Alaazaaritti jechuudha namoota baay'eetu itti amanii warri Yihudataa itti amanan jedha. Waan godhu keessatti waan godhuuf qaba. Waan godhu keessatti waan godhuuf qaba. Yeroo waamametti hin dhufne tu Alaazaar dhukkubsataa jiru hin dhufne ituu hin du'in dura hin dhufne erga inni du'ee awwaalame guyyaa tokko jedhee lama jedhee sadii jedhee afuraffaatti dhufe yesuus. Aadaa warra Yihudataa keessatti yookaan immoo akka warra Yihudataatti maalidhaa? Namni hin ka'a jedhamee eegama hanga guyyaa sadiitti jechuudha. Inni du'e hin ka'a jedhamee eegama. Du'a keessa guyyaa sadaffaatti hin ka'a jedhamee hin beekamaa hin eegamas jechuudha. Isattis hin dhumne yesuus. Maaliif akkuma aadaa keenyatti ka'e jedhu ka'a? Yaadi nama hamaadha. Garaan nama hamaadha. Kanaaf hin dhumne yeroo masanatti inni gaafa guyyaa furii dhufe. Guyyaan namaas akka seera namaatti akka keeka namaatti yoo darbe dhufe jechuudha. Beeka ka'a garaa namaa? Beekara garaa namaa. Yesuus garaa kee beeka. Yesuus garaa koo beeka. Waan na goonu kana hundumasaaf garaa keenya beeka waaqayyo. Kanaan maa inni namootatti of hin laanne baay'ee jedha. Of eeggate.
gaafa inni gabba nama jeesuuf jirutti jiru achi keessa waan inni milikkita kana godheef warri faaressootaadhaa yeroo hundumaa gooftaa yesuusin balleessuudhaaf isa balleessuudhaaf tokkoffaa ta'anii yeroo hundumaa warra yesuusin balleessuudhaaf qophaa'aniidha. Warri seexanni karaa isaan godhate seexanni itti fayyadamu keessa warri barsiisota seeraa luboonni gooftaa yesuusin balleessuudhaaf yeroo hundumaan eeggatu turan. Ijoollee har'a gooftaa yesuus amantoota taane itti amanne namoota gooftaa yesuus duukaa bu'anis immoo adamsine loglee akka isaan gooftaa yesuus duukaan deemneef kan waraannu taana laata gooftaa yesuusiin kan wal lollu taana laata akka saa ol fakkeenyaa fi jalqabatte jechuudha seera sirriitti kan beeku waldaa kiristaanaa garuu kan diigu ture kiristaanota kan jibbu ture kan hir'atu ture garuu waaqayyoo kan hinaafa. Hojii waaqayyoof ni naafa hongeelaaf ni naafa jennee har'ammoo jechuudha. Afurii barsiisota seeraa kun baay'ee hojjeta bara kana keessayyuu baay'ee hojjeta. Waldaa kiristaanaa keessa waan ni naafa ka'u fakkaate waan waaqayyoof ni naafu fakkaate waan hongeelaaf ni naafu fakkaate waan afuura dhugaa bakka bu'u fakkaate an afuura dhugaan bakka bu'a afuura waaqayyoon bakka bu'a dubbii waaqayyoon bakka bu'a waaqayyoof ni naafa kan jedhu fakkaate. Har'allee yaada waaqayyoo kan mormu baay'een afurii akkasii bara kana keessas ni hojjetaa jira jechuudha. Kanaaf baay'ee mayyuu namni milikkinni godhamu keessatti namni baay'ee nu gara gooftaa dhufuudhaaf namoonni baay'ee nu gooftaa ijji wal arguudhaaf hin danqamu jechuudha. Maaliif wanta argamaa jiru wayii namaati wanta ta'eef jechaadha. Kanaaf eeggachuun baay'ee barbaachisaadha kiristaana tokkorraa jechuudha. Maafi dhammoodhaa gooftaan yaada keenya beeka wanta ta'eef garaa namaa ba'eessa godhee beekadha. Ba'eessa godhee garaa kee beeka ba'eessa godhee keessa kee beeka waaqayyo ba'eessa godhee na beeka ba'eessa godhee waldaa bara kanaa beeka yesus ba'eessa godhee waldaan kiristaanaa la karoora baay'ee qabdi ayyandaa hedduu qabdi achi keessatti kiristoosii waamti garuu achi keessatti mootii biishee beeka maal barbaaddeeti maaliif karoorsatti ulfina kiristoos mul'isuufi kiristoosii moosisuufi moofi mo'uudhaaf. Gooftaan isin warri arganitti gammadaa turan maa inni mootii gochuu barbaadan gaddiidhaan qabanii jedhaan dirqii qabanii mootii gochuu barbaadan maaliifi nuuf dhufuun kee gaariidha harka warra roomaa jalaa nu baafta warruma yuudotaa walitti qabee fayyisee akka fuudhaaf barbaadan kan of jaallatanis turan darbee akka deemu barbaanne fayyisuun gooftaa yesuus warra daangessan turan. Warra 12 keessatti garuu iddoo addaa garaa akka isaan dhaqan abidda xaaxa'ee biyya lafaa addunyaa hunda waliin ga'u isaan keessatti bobeessa yesuus gaarraba duun taaleeyyaa haleluuyaa hin bobeessa abidda fayyina yuudhiidhan jenne isa warra biyya ibiroodhan jenne waan hundumaa nama hundumaatti dubbatan afaan nama hundumaa karaa nama hundumaa bira ga'an karaa baafatan afurri waaqayyo isaan irra waan bu'eef jechuudha. Argasiin booddee dhaabbachuu hin dandeenye jechuudha. Abiddee wangeelaa fudhatanii biyya lafaa kanarrattiti hin xaaxa'e jechuudha abiddee wangeelaa. Afaan nama hundumaan biyya namoota dhaloota nama hundumaa bira kan ga'u afaan warra ergamootaatiin hojjete waaqayyo. Miilli isaaniin hojjete. Miilluma keessan lafa lixxanii baatan yoo fudhachuudhaa baatan miilla keessan illee awwaara miilla keessan illee dhadhaa deemaa jedhe. Mana galtanitti galaa nagaan isiniif haa ta'u jedhaa. Galanni waaqayyoof haa ta'u kanaafi wangeelli akkasumaan nu bukkee ga'etu hin ta'in haala kanaadhaan nu bukkee ga'e jechuudha. Nuuf kan malee hin turre jechuudha. Akka jaraatte jechuudha akka warra yuudiitti jechuudha. Kanuma isaanii godhatanii hanbifachuuf yaadan isaan garuu inni gara dhugaa hundumaatti gaggeessu guyyaa 50ffaa afurii qulqulluun hin bu'e guyyaa sanaa jalqabee wangeelli biyya lafaa hundumaa irra hardii 7 xaaxa'uudhaaf. Ardii 7 waliin ga'uudhaaf guyyaan itti murteeffameedha jechuudha. Guyyaatti dubbiin akkasii waaqayyo bukkeedha xaaxa'eedha jechuudha. Dubbiin akkasiif karoorri akkasiidha waaqayyo bukkeedha yeroomni ba'eedha jechuudha. Heeraa daabaa gaandoos. Kanaaf wangeelli anaaf si bukkee ga'e wangeela ana bukkee ga'e si bukkee ga'e dhaabbatu tun taane dhaloota kan biraatti kan darbuudha jechuudha. Wangeela ammatanii wangeela qabatanii kan ofii jaallatan kan ofii godhan walitti himatanii warra wal jaallatanitti. Warra wal jaallatan akka jaallannutti jaallannee warra jaallannutti himnee kan dhiifnu tun ta'in nama hundumaatiif kan ta'u dhaloota hundumaa bira kan ga'u mana kee ga'e ana bira ga'eera si harka ga'eera
kanaaf kan koo duwwaa godhadhee amantii kooti kun jedhee qabadhee kan deemu miti wangeelli kan nama hundumaati kan dhalootaati gooftaan yesuus waaqarraa kan inni fudhatee dhufe ayyandaa cimaan maalidhaa qalbii keessan diddiradhaa mootummaan waaqayyoo dhihaateeraa jedhe gooftaan yesuus gaafa dhufe battaluma afaan isaa akka ta'eetiin akkana jedhee dubbate mootummaan waaqayyoo dhihaateera qalbii keessan diddiradhaa warra yuudotaatiin qalbii keessan diddiirradha qalbii keessan diddiirradha waaqayyoottis amanaa jedha ture isaan garuu isa dha'uudhaaf dhagaa barbaaddatu qalbiin diddiirratan dhagaa funaannatu sajjeesuudhaaf isa dha'uudhaaf ana nama akkasii ajjeesu barbaaddu ittiin jedha ture eenyutu si ajjeesu barbaada ittiin jedhu immoo deebisan hin sobu sobduudhaaf akka jira itti sobu ajjeesu barbaaddu ana nama akkasii ajjeesu barbaaddu yemmuu isaaniin jedhu immoo garaa isaanii keessa dubbisaam eewus si ajjeesu barbaada dubbii sirrii miti kun ittiin jedhu turan inni garuu isaan keetti argeetti dubbata ture galanni waaqayyooti fatamu kanaaf inni ata waaqeffattu inni ani waaqeffadhu isa dhugaa dubbachuudhaaf waaqni keenya kun garaa namaa keessa dubbisaabe kanaaf waaqa garaa namaa keessa dubbisu waan naannoo kee irratti ta'aa jiru wanta godhamaa jiru laaltee yaaddeen waan dhufee jiru dhufuuf jiru hundasaa addaan baasee gargar baasee sirraa deebisuuf yesuus si caalaa beeka na caalaa beeka garaa warra mootaa dubbisa hammeenya baate hamaa baate sasitti adeemaa jiru sisasii wajjin kakuu galuu barbaadu sirraa dhorka sobduu sirraa dhorka waaqayyo sobaan kakuu wajjin gallaa si wajjin akkas goona si wajjin karoora akkasii raawwanna siin jecha siin jedhee kan siin sobee gamatti si ijjin ceena kana si ijjin hojjenna warra siin jedhanii si wajjin karoora si wajjin waadaa galan sobduu warra ta'ani warra akkasii kana garaa beeka waanta sirraa deebisa maalii akkasoo jennee turre akkasoo jedhamee turre maa waadaan kun hin ta'in jettusin waaqayyo garaa keessa beeka karaa warra akkasiidhaa hin cufasin irraa warra garaa keessaan fagoo yesuus garaa dubbisa aamiin. Yesuus kiristoosiif galannaa ta'u kanaaf har'allee ammallee waaqni nuyi waaqeffannu isa dhugaa dubbachuudhaa fi waaqa garaa namaa keessa dubbisuu danda'u beekuu danda'uudha waaqni keenya kun waaqa salphaa miti jechuun barbaada waaqa yesuus naa eebbisu na gooftaan keenya yesuusii maal godhee garaa namootaa keessa waan dubbisu namni kan biraan dhufee akkasatti mun barbaadu hundumaa beeka ture gooftaan yesuus nama biraan dhufee akkatti waa dubbatu barbaadu hunduma isaa beeka waa'ee kee beeka. Waa'ee namoota sitti dhiyaatanii ammeenya qabuu garaadha yaada gaarii qabuu garaadha beeka waaqayyo keessa dubbisa waaqayyo garaasaa keessa dubbisa yoo barbaadde immoo keessa akkati dubbiftuufis waaqayyo siifillee maal kenna sima mataa keefillee jechuudha mul'ata sii kenna garaasaa keessa akkati ilaaltuuf akkas jedhe phaawulos maqaa yesuusiin nu yaadan. Garaa namaa beennadhe yaada namaa beennadhe garaa namaa keessa waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u kanaaf firoota koonni yaada namaa beekuu inni keessa namaa beekuu anaaf isinii fi har'a erga waaqa ta'ee waan namaaf gaarii gargar baafne akka beennuuf ija keenya nu hubaneera kanaaf hundi nu goyyoomsu jechuudha gooftaan keenya akkas jedhe yeroo tokko akka namaa yeeyyii gidduu dhaquttananii. Isinin erga akka hoolaa yeeyyii gidduu dhaqxuttan isin erga akka bofaatti abchaala ta'a akka gugeetti garraamii ta'a jedhe lafa hoolaa yemmuu dhaqxan garraamii lafa yeeyyii yemmuu dhaqxan immoo abchaala ta'a akkaataatti yeeyyii jalaa ba'uu dandeessan abchaala ta'a. Yemmuu oolaa bara dhaqxan immoo oolaa bukkeetti dhaqa maal ta'a garraamii ta'a isa hoolaatti agarsiiftan yeeyyitti nagarsiisina isa yeeyyitti agarsiiftan hoolaatti nagarsiisina addaa gara jedhe yeeyyitiyyuu raroo hoolaa uffatee si goomsu dhufaati ani immoo akka oolaa yeeyyii gidduu dhaqxuttan si erga garuu waan lama fayyadamittiin jedhe saba sanaan akka gugee garraamii. Akka bofaatti abchaala ta'ii jedhe abchaalummaaf garraamummaa addaa gara hoolaa bukkee yemmuu dhattu garraamummaa
yayyi bukkee yommuu dhattu abchaalummaa haala kanaadhaan jalaa bayyi jedhe yesus hin beeka yayyi gidduu deema yesus yeroo sana kanaaf garaasaa nama tokkottu yaada isaa hin ibsine hin dhossee jedha hin beeka wanta ta'eef waan yaadi jarri milikkita arganitti taa'amana nuyi malee yesus koo jedhanii afaarfatan malee sin jaalladha garaa koo atuu beekta jedhanuu afaarfatanuu malee garaa isaanii dubbisa yesus ebeluu koo sin jaalladha si caalaanii nama biraa hin amanu sin jedhu ta'a garaa isaanii keessaan garuu adda biraadha akka jedhu dubbiin waaqayyoodha namni sassataan nyaadhu nyaadhu sin jedha garaa isaa keessaa garuu akka nyaatu barbaadu mana sassataatiin nyaatiin jedha yoo nyaatteyyuu siin ta'u nyaachuu keen barbaadu garuu nyaadhu nyaadhu siin jedha mana sassataati hin nyaatiin jedha garaa namaa keessa waaqayyotu beeka garaa namaa keessa isa dubbisu waaqa akkasii kanaadha kan nuyi waaqeffannu jechuudha haala bara kana keessa jiru haalli jiru ammaa kana wanti ittiin adda baasuu dandeenyu maanni waaqayyootiin adda baasuu dandeenya ofii keenyaaf dandeenya adda baasuu hin dandeenyu waaqa garaa namaa keessa beeku waaqa yaada namummaa haxxummaa nama keessa jiru addaan baasee beeku isa kana waaqessina sababa ta'eef jechaadha waan hundumaaf saaxilamuu hin dandeenyu galanni waaqayyootiif haa ta'u dubbiin arra dubbachaa jiru kana asuma irratti wangeela yohaanis boqonnaa lamaa 23 hanga 25 irratti dubbadheeraa waaqayyoo yaada namaa keessa namaa beekaa obboloota koo har'asii namni nan beeku hin jedhina waaqayyoo sin beeka. Namni ani hin beeku jedhina waaqayyo isiniif beeka kanaafi namni waa tokko isatti muun barbaadu innumtu hunduma beeka jira dubbiin waaqayyoodha kanaafi har'a waa'ee keessanii namni tokko dhufee waa'ee keessanii isinitti muudhaaf barbaachisaa miti waaqni waan hundumaa beeku si wajjin jira obboleessa kobboleettii koo waan hundumaa keessa beekaan keenya yesus keenya halleluuyaa qalanni waaqayyootiif haa ta'u. Kanaan wanta nu miidhuudhaaf itti wal fakkeessee bifa biraa uffatee nu miidhuudhaaf hundumaa nurraa deebisa galanni waaqayyootiif haa ta'u. Nagaadha jedhu garuu nagaa warra hin jaallanne jira. Nagaadha jedhu garuu nagaa hin jaallatan garuu nagaadhaaf iddoo hin laatan dhugaadha jedhu garuu dhugaaf iddoo hin qaban dhaloota akkasii jira namoota akkasii jira warra nagaa balleessaniidha garuu nagaadha jedhu. Warra nagaa barbaanna jedhan nagaa gamu warra balleessan bara akkasii keessa sababa galleef garaa nama hundumaa isa beeku yesus kanatti amannee yeroo hundumaa isatti qabamne akka jiraannuuf gooftaan nuunaa gargaaru wanta godhamu laalee waaqayyo dhuguma siijjin jira kadhannaati kadhattuun tajaajiltuun waaqayyo baay'ee hojjettaa jira siin jecha si duukaa deema ittiin amantee garaa keetti laatiin eeggadhu keessa kee eeggadhu. Yaadi namaa hamaadha yaadi garaa namaa hamaadhadha dubbiin waaqayyoodha keessaa falli bara dhaloota nama kanaa waliin fakkaatu kanagaa bookan namatti tolu immoo gooftaa yesus keessa beeka jedha kanaaf isa keessa beeku qabna sababa ta'eefi isa keessa namaa addaan baasee beeku waan qabnuuf isatti amanne wanta ta'eef yaaddoo tokko malee waaqayyo kanatti qabamne jiraachuuf gooftaan nuu naa gargaaru gooftaanis naa gargaaru eebbifamaa. Sagalee guyyaa har'aa qabadha asumarratti nan xumuraa sagalee kana immoo amaariffaadhaan irra deebi'ee nan dubbadhaa eebbifamaa waaqayyo sagalee kana nuuf eebbisu waaqayyootti haa eebbifamu waaqayyootti haa ulfaatu guyyaa biraan gaba lagarratti nagaannaa turaa eebbifamaa.